Nuura qalbii irraa qabsiifanne, qaroo jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirri ganne, silaa dukkana keessa dhaabaane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, qaroo jamte baritti baananne, isaani bar karaa sirri ganne, silaa dukkana keessa dhaabaane. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أمة كينيا، الدنيا كنرى أمة تكجرة جروبي مراسة بركمو بككمون أبمن إسان ما لدتشنتم بركان أرقدتو ميزاني أرديتون إسانين جراتي إسانتو وان أمة إسان جالو بكبو إيه لالي الدنيا كانت أسدبرسي بي إسان هنجر شيطانة قنفتا شيطانة هوغنا فسادة اتباعته إسان أكبشان سمي بؤتي لفقو قويدو إسانتو اتروبي بكلجة إسان مالي جرون غتين قبتو وصو إسان جراتشو باتني جرون الدنياتون جرون بنين ساتا تجري. الحسن البصري رحمه الله رحمة واسعة. جرس علماء علماءني جرون إساني دتشيتنا بدأدنا دتشيتنا بركة دوت إساني دي ربي هرئسة أمة إسلاما ميلة إسان تشراف شر شيطان الدنيا كانت أطوبيك ورا بدء دين تتوقف ديمو إسان توارديات إيجا إسان مالي جرون دنيا قتين قبدو دوت إساني دوت عالمة تكو دو عالمة تكوتي عالمة قوتوتي هرأس عالمة تكو إرجسان دنيا را ديما أصنتاني وزوسان لبون دنيا قباجرا قتي اتقوني في دون أف إن يما إساني تف معلومة إساني أكسين برتن عالمة tokko har'as gammoojjii keessaa foonii dhiheessine. Isaan eenyu? Eessaa dhufan? Eessaa ka'an? Eessa ga'an? Har'a eessa jiru? Isaanumarraa kan barru ta'a. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa. Ustaaza keenya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum assalaam warahmatullaahi wabarakaatuh. Yaamicha miidiyaan Nuural Hudaa isinii godhe awwaattanii dhufuu keessaniif maqaa Rabbi guddaatiin isin galateeffanna. Jazaakumullahu khayran. Rabbi umrii keessan nu haa tursiisu. Baga Rabbi waliin nu gahe. Sagantaa keenyatti osoo hin seenne mee gatiin ulamaa'ni addunyaaf akiratti qabu ka Rabbiin Quraana fadiisa keessatti faarse yoo isaan hin jirre jiruun namaa maal akka mudatu hanga tokko irra nuu dubbadhaame. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala: Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Yaqulu Allahu ta'ala: Yarfa'u Allahu alladhina amanu والذين أوتوا العلم درجات. ربين كينا كدبة علماء الرا نمني وابيك ونمني واهم بيني والقطع حاجة نمني وابيك ونمني واهم بيني والقطع إفا ور واهم بيني علماء أني أكو أما جدا علماء إفاتهني بيجرتي أنباء الرا أستي إفن أرى دبرنجتون نمرة نوري فتشيسا أرارم إساني كأن ربي إسانيها أرارم علماء الدنيا الإجابة آخرة الإجابة دنيا تولون إساني مالي gaafa munkaraata biyya balleessan biyyi sun biyya barakaat taati biyyi sun biyya khayrii qabu taati bid'aa yoo biyyaa bade biyyi yoo biyya ibaadaa taati biyya adlii taati akiraat namaa toluun maali ulee isaan harka nama kaayaniin guyyaa yoomal gadii guyyaa rabbi biraa waan ibaadaa godhan rabbitti mul'ifatanii duuba isiin jannata rabbii galan ulamaa'ni asirraa qabee haga gaafa qiyaamaatti baraka akkanaa qaba. Rabbiin ulamaa keenya kan duniyarraa deemanii lafa jala jiranii caffee jannata isaan haa qubsiisu. Isaan lubbuun duniyaa gubbaa jiran umri isaanii nu tursiisee jiru isaaniitti nu haa qanateessu. Jazaakumullahu khayran gara sagantaa keenyaatti tarkaanfanna. Mee eenyu isin? Maqaan keessan guutuun eenyu? Eessatti dhalattan? Bara kam dhalattan? Ani maqaan kiyya Sheek Hasan Aloo Kaduu jedhama. Dhaloonni kiyya gara kutaa godina Baaleetti dhaladhe. Achumatti guddadhee haga tokko. Kutaa Baalee ganda kam? Ganda itti jedhu aanaa Agaarfaa gara kutaa Odaa Nageelleeti. Barri ani dhaladhe kuni bara 1381 dhaladhe. Amma achirraa yoo ilaalu umriin kiyya 61 seenuun amma barana. Akka kana bara 1381 akkana dhaladhe Odaa Nageellee keessatti dhaladhe naannoo Odaa Nageelleetti dhaladhe. Bara dhalattan sanii Umriin keessan jechuun baranatti meeqa ta'a tilmaaman? Amma 61 ta'a. 61 ta'a jechuudha. 61 ta'a. Mee haadhaaf abbaa keessanirraa maal beektan? Diin kanatti isin bobbaasuu keessatti gaheen isaan qaban maali? Abbaa kiyya haguu manaamaan beeka malee hin dhaqqabne seeraan. Wanni ani isaan beeku ani daa'ima gizee shaqqaadhaa deemanii boqqoolloo nuu fuudhanii boqqoolloo kanaan galanii wayita kan agartanii adaa isaan dhibeen galanii gaafuma kana dabran. Ani abbaa kiyya beekuu dhaburra gaafa isaan dabranii biyyi bahu abboon boqqoolloo nuu fuudhuu deemanii jedhee gaafadha. Agattii tana beeka. Achirra ana namni diin kanatti na barsiise haadha kiyya. Haadha kiyyatu na barsiisanii taaggalanii halkanii guyyaa miidhamanii na barsiisan. Maqaan haadha kiyyaa Amaanee Fatoo jedhanii baamantii isaan gosti isaanii heebanoodha. Obboleeyyan kiyyaa wajjin cimanii na barsiisan bakka diinii kana. Wayitisan qura'aanan na kennan. Gaafa qura'aanan na kennan kana umriin kiyya waggaa 9. Umriin kiyya waggaa 9. Qura'aanan na kennanii na toohatanii sheeka qura'aana na qaraasisullee ajaa'iba kaddamanii yoo san qabeenya illee hin jiru saniinuu yatiima ta'uu wajjin waan jiranii sheeka san buna bitanii fi du'aayinaa godhaa jedhanii kaddamanii akkasitti haati kiyyaaf obboleeyyan kiyya kun na barsiisan. Obboleeyyan kiyya kun isaan abbaan keenya kan dhiisanii nu biraa dabran namni dhiiraa 4 anaa wali shamarri 2. Obboleeyyan kiyya kun kan gafaa Amaan Al'oo jedhama, kan itti aanu Jamaal Al'oo jedhama, kan itti aanu Abdurrahmaan Al'oo jedhama, anaa wajji 3 ijoolleen shamaraa Hajjoo Al'oo jedhanii Shurrubbee Al'oo jedhanii waltahiidhaan haadha kiyyatti gargaaranii akka ani diinaa kana baradhu kana godhe jara kana. Akkana. Jazaakum Allahu khayran. Aaduma seenaa keessattis akkuma beektan namni dhiira oomishee gadi baase dubartii. Wara'a kulli rajulin aziimin imra'atun aziima. Bal wara'a kulli ummatin aziimatin imra'atun aziimaa jedhan. Dhiira jaba, mootii jaba, hayyuu jaba, aalima jaba hunda duuba dubartii jabdu duubaan jira jedhan. Lasta aziiman tajettuun ati jabaa miti jettee osoo isiin qabdu dhiira ta'ee gadi bahe. Kun Imaamu Shaafi'ii seenaan isaanii beekamaadha. Imaamu Maalik akkasi, Ibn Al-Jawziin akkasi, haadhatu bocee oomishee gadi baase Ibn Hajar. Ulamaa kanneen haadhatu akkuma isin beektan. Haati keessan haadha jiranii? Haati kiyyan jiran amma dabranii jiran. Obboleeyyan kiyya sun hin jiran. Bara ijoollummaa keessan maali yaadattu? Namni yeroo ijoollummaa kana amala addaa qabaa, horii tiisu jira, waan gargaraatu keessa dabarree umrii ijoollummaa kun umrii maraatumaallee jedhanii maali yaadattan waa'ee umrii ijoollummaa keessa? Umrii ijoollummaa kana keessatti ani amma osoo kiyya haati kiyya na qabuu baatanii ani baalagee ta'uudha. Yoo san hoolota tiisaa biyya keenya kanatti hoolatu tayaa hoolaa kana adda guyyaatti ni nyaachisa. Maal ta'uudhaan taphaaf olii gadi ijoollee wajjin uttaalee taphaan yoo san nyaachisa. Haati kiyya kun natti xiyyeeffatanii jeedala nyaachisa. Jeedalloo nyaachisa. Achii ka'uu bas bakka makrii qabaa hin nyaachifne jedhee waakkadha. Homa ifa ga'u kana haati kiyya qabanii hiriyoota kiyya san biraa na baasanii diinii kanatti na galchanii jedhan malee warroon hiriyyaa kiyyaa warri yoo san ijoolleen akkasitti hin qaban hatanii hidhaman ajaa'iba. Haati kiyya rabbi jazaa isaanii haa deebi'u, rabbi isaanii haa araaramu, akkasi keessaa na baasan gizee san. Achirraan haga gaafa an uf beekee kitaaba qara'ee jedhutti na biraa nafne, yaadallee na biraa nafne, humnallee na biraa nafne. Akka kana. Maasha Allah. Seenaa keessatti Imaamu Maalik, Imaamu Daaril Hijraa duraan nama muuziqanyaa yookiin nama sirbu turan jedhan. Wayita ijoollummaa nama sirrii malee jallataadha. Haadhatu teessisee sossobee amaamaa matatti martee Rabi'a bira deemiitiin ilmi naa baradhu jetteeni sossobdee atiin har'a sirbitu kun tawbattee gara Rabbii deebitee ilmi yoo qaraate osoo gabricha biyya warra gurraachallee taate ilmiin teessoo kabajara nama teessifti jetteeni biqiltuu kana qalbii isaa keessa dhaabdee jedhan. Saniin aalima tahee addunyaa kanarra Imaamu Maalik, Imaamu Daaril Hijraa ka bakka hundatti addunyaan marte dubbattu tahee argame. Jalqaba irratti namuu daqiiqaa muraasaaf illee ta'u kararraa hamma garuu khiyaaruhum fil jaahiliyya khiyaaruhum fil islaami jedhani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mee jalqabaaf sheekni isin quraana irratti qaraatan eenyu? Amma sheekni ani quraana irratti jammare nama manguddoo waggaa 95 gahe. Bakkeen itti jammare Odaa Naggeellee. Odaa Naggeellee ganduun isaanii itti jammare ganda kana keessaa gadi gara gad aanu ban'uu jedhanii naannoo ban'uutitti manguddichi suni baalee kanaa dhufanii achi taa'anii qaraa'isan. Maqaa isaanii yaadattu? Shaalii manguddoo jedhanii. Shaalii manguddoo jedhanii. Gaafa bira taa'u kana Duydaan rugan. Isaan Shee Aliyyoo manguddoo jechuu kana wajjin Shee Aliyyii maddaa jedhanii. Maaf Shee Aliyyii maddaa jedhanii jennee booda yoo gaafannu qaayidaa isaanii Haaji Abdul Wahaab isaan Baalee ulamaa zamana nu duraa dabran isaan Agaarfaa isaanii maddaa tolchan jedhan. Maddaa tolchanii kennanii yoo san Ittiin kataban kana ittiin kataban kana tuqanii ittiin barreessan. Ittiin barreessan kana yoo san dibeeta kana kunoo cilee eelee kana faa godhanii uumaa waliin guuranii buqqee tolchanii buqqee kana keessa agartanii achi keessa dhuubanii bulbulanii isiin barreessan gizeessan. Sheeyni kun wanni Shee Aliyyii maddaa jedhaniif maddaa sheekaa baasan nuun jedhanii nutti himan. Ani namni Qur'aana bira taa'ee qara'e isaan kana. Adduma qara'ee illee jabaa uumaa rafiiqan qabu ijoollee galamoo sadii bichaa qabaa. Isaanuma kaddamee akka an biraa fuuti hin jenne haati kiyya biratti na dhoorganii haati kiyyaa fi isaan haati illee haadhuma naa ta'anii isaan illee abbaa naa ta'anii akkasitti yoo isaan jala deemee qara. Isaaniin kun immoo hin taa'an. Umrii maagana ga'u kanaan ulamaa'ota naannoo irraa ilmii kana baratan numa hin jirre sani. Ilmiin isaa yoo san baratan tafsiira hin qara'an, fiqii irraa zubada kana faa hin qara'an, umdaa kana hin qara'an, akkana qara'an. Ulamaa'onni yoo san naannoo san jiru kan isaan irraa qara'an Sheek Muhammad Adam isaan alima keenya guddaa Sheek Odaa kanarraa qara'an. Ammallee namni tokko Shee Amaan jedhanii Shee Amaan abbaa waliyyi jedhaniini lafa maqaan isii Aalloo jirtu jiranii isaan illee bira dhaqanii tiratanii irraa qara'an. Ammallee akkasumatti agartanii Sheek Khaliil tokkollee jiranii ka Adam Aloo jedhaniini ulamaa'ota naannoo keenya jiru yoo san kanarraa fayyadamanii amma eegan soba wayyaahee beeytuu hin ture Qur'aana kattamuu irratti akkana gara waggaa 3 taa'e. Eega ani Qur'aana kattamee wayyeesse waliin deemnee ilmi qaraana naan jedhan. Kama deemanii hin dandeenye, kama naannoo keessa deemanii hin dandeenye futuna qabaachuu irraa ilmii deemnee wajjin qaraana naan jedhan. Osoo akkanuma jedhan ani bas bakka akkasumatti isaan kaddamee isaan waggaa 3tti na kattamsiisan du'aa naa godhan. Bara Qur'aana qaraatan san umriin keessan meeqa? Waggaa 9. Umriin kee waggaa 9 bara san. Yeroo san ijaan fixxan moo qumaatti haffazdan? Ijaan fixe. Ijaan fixe yoo san hifziin kun jabaan jiru waggaa 3 taa'e. Qur'aana irra waggaa 3 taa'e. Isaan jala deemee kaddamee yoo isaan olii gad deeman gaangee mata'eef yookiin harree mata'eef akkamitti yoo isaan asii gammoojjii bu'anii odaa jedhanii biyya keenya naannoo jira odaa caffoo jedhanii achi dhaqanii ashaakiltii firaafiree kana isaan yoo fudhatan natu baataaf. Osoo akkasumatti deemnu gaafa tokko gindhiira jedhan lafa wayii achi wayitii ol baanu gindhiira kana dhagaa wayiirra taa'anii nu lachuu fuuraan fixe ana ba'aan fixe isaan humnan qabanii siqee mucaannana naan jedhan. Fuuraa duguggatanii fuuraa kana natti as facaasanii mucaannana ilmiin rabbi fuula si haa dhuftu naan jedhan. Yoo galteetiin ilmii tiyyaa tana gatte amaama rabbiitti si gaafadha. Yoo deemtee ilmiin si dhibde anatu fuula rabbiitti si gaafatama jedhan. Ajaa'iba rabbii kanaati. Akka jedhanii ani takkuu xalaba ilmii deeme ilmiin na dhibe hin jiru. Akkana du'aa naa godha yoo san akkasitti gaangee ta'eef yoo san akka qaayidaa irratti baadhee yoo san isaan kaddama ishee du'aa naa godhan ajaa'iba. Namni akkanatti nama baate in baatamaa namni nama kaddameen kaddamama jedhanii. Gatiin du'aayin ulamaa kennaa ulamaa hedduu nu baafte. Akkuma amma isin dubbataa jirtan rabbiin cafee jannata keessa isaan haa qubsiisu. Achi booda hoo eessa deemtan ilmii barachuu? Eewaa ani amma gisee san isaan bira taa'ee qalbiin tiyya waan ilmiitti na garagalteef ulamaa'ota naannoo keenya jiran kana muluu irraa fayyadame akkuma sanitti. Maal irraa fayyadama dhokadhee bira taa'ee wayitii ulamaa'onni keenya qaraasisan waan isaan qaraasisan kana caqasa. Yoo isaan da'awaa godhan waan isaan da'awaa godhan kana irraa haffaza. Ulamaan yoo san naannoo keenya jiru namni ani beeku qarnii sanitti nama 4. Tokkoffaa aalima keenya Sheek Muhammad Amaan Adam Qaama jedhu kana kabar abbaa jamaa isaan amma roobe jiran kana isaan nan beekan ani yoo san akkas irraa fayyadamu. Ayata yoo san isaan da'awaan godhan beekan. في جنات يتساءلون في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائدين وكنا نكذب بيوم الدين جان. نتي أكا فكاتو أن دائما يوسن بي صلاة قبو صلاة قبو نمني توك صلاة قبو مالي بأيتي نمني صلاة قبو كناف آيات تنقر أن فكات أنا أكسمت الرافز أما اللي نمني توكو شيخ بشير جانيني هاجي بشير كون اللي إسان قاعدة أكيد كان إيمان وان توحيد كان دبته إسان اللي جل دبنت وان إسان هسان كان رجين آيات قابسن إسان كرام بيكسن اللي ما جان إسان حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت إلى آخر الآية كان قرأ يوسف كسيت الرافزة لما تعمل ليش يا السلطان جانيني. Namni tokko biyya karaa dirree kanaa dhufanii namni sunillee da'awaa godhanii isaanillee jala deddeemne irrumaa dhageeffanne. Shee Amaan Abbaa Walii ka jennu kanallee isaanillee amma nama jiru beeytu amma Shee Sultaan dabran malee biyya gartee gadii karaa jaafasaa kana jiran. Isaanillee irrumaa dhageeffanne. Namni ani muktasara irratti jammare immoo Shee Khalil Adam jedhani. Muktasara fiqiiti. Muktasara fiqii yoo san Shee Khalil Adam kanarra jammare ani. Isaan bakkeen isaan ta'an odama naannoo Callee jedhamtu amma karaa Nageellee ol jedhama biyya keenya keessatti isaan irraa muktasara jammare. Fiqii isaan irraa jammare bismillah jedhee. Hagam turtan isaan bira? Isaan bira illee waggaa 3 taa'e. Waggaa 3 taa'ee homaallee naan galanii ijoollummaa waan qabuuf akkasumatti yooma qara'u kanallee waa saala guddisaa isaan fuula duran taa'u kan irraa dhokadheeti jam'umarraa mummuxaalaa akkasumatti taa'aa isaan na jaalatanii isaan illee du'aa naa godhan. Wayita kana ammoo biyyi rakkoo qabdi. Gaaf isaan bira teennu kana. Beelatu jira? Beelaa miti. Biyya keenya kana waraanatu jira gizee sana. Ka sooraa jedhamu kana jira. Wayita kan agartanii dargiin kunillee dhufee sheeyni cinqamanii uummanni nama 40 fa'aan bakka takka akka bira taa'anii qotan. Sheeyni san dadhabanii adduma ofii dalagaa naanneffatan. Cinqamanii akka malee osoo akkanumatti jiran gaafa kaan waraanni dhufee isaanuu ka deemanii qawwee hidhatanii deebi'an ta'an. Waggaa 3 bira taa'ee isaan irraa akkasitti yoo san qara'e. Achi booda hoo ilmi biroo barbaacha ilmi biroo dabalata naannoon isin deemtan eessa? Ani amma sheeka waggaa 3 bira taa'ee amma kitaaba fiqii kan akkasumatti taftaf gatee haga baafadlii kan osiise ammallee fe'annaa jammare. Amma immoo ilmi mi'aanatti jammarte namni yoo san wajjiin wal mari'atanii bakka akkanaa deemna jedhanillee hin jiru. Biyya san keessa sanitti namni waa qara'u kun hin jiru. Ani ammoo galuuf haati kiyyan dhiisanii amma mi'aa ilmi arguu jammare badee Sheek Abdurrahman Fatanaa bira ka jedhu bira dhaqee amma isaan. Eessa jiran isaan naannoo kam ta'an? Isaan naannoo isaan ta'an birbirsa ta'anii katama magaalaa birbirsaatiin akkana ta'anii isaan achitti bira dhaqee yoo san. Shaayyarraa oli akkas shaararraa ol aanan isaan karaa laga ejersaa jedhanii achi ta'an. Namuu amma jiru manguddoo malee akkan. Isaan bira hagam turtan? Isaan bira waggaa 2 ta'e. Maal fa'aa qaraa turtan isaan bira? Wanni amma isaan bira qara'ee hundaallee qara'ee fiqima zubadiin illee qara'ee yoo akkanatti qaraanee duuba fanniin fiqii kun ajaa'iba akka barakaa du'aa ishee kanaa taate kaammoo hojii natti garagalte. Natti garagaltee yoo ilmi fiqii tana ani itti niyyaa godhu hadiifni dhufee dhageenyamu. Hadiifni biyya Harariin yoo san hadiifni jiru hadiifni karaa biyya Harariin dhufe jechuu dhageenne booda amma qalbiin nu kaate bas bakka hadiisatti deemnaa hadiisa barannaa fiqii illeen osoo ahkaama taatu wayita ragaa irra fidaa jedhan ragaa malee namni waa dubbatuu hin danda'u. Ilmi fiqii tanarratti ragaa fudhanna hadiisa naqalla jennee qalbiin nu kaate amma. Yoodha. Achi booda gara Harar imaltan? Hararii miti. Ammallee karaa naannoo biyya Sirkaati achi biyya Diidaati as jidduu hulul kanatti namni tokko Shee Mustafaa ka jedhan gizee san hadiisi Hararraa galan. Hadiisa kana baratanii galan isaan biyya Hararitti hadiisa akkaan naqlii qabanii isaan bira deema jamaayyoo sanii. Isaan kuni Shee Hasan Aanan Dhoofa biratti naqalanii galanii Shee Hasan Aanan Dhoo kun aalima dheera. Duuba gartee akka biyya Hararitti aalima guddaadha. Warra gartee maal dhagaye seenaa wahii dhagaye Shee Hasan Aanan Dhoo kuni likkii malee horanillee jedhan. Qabeenya guddaa godhatanii lafallee mallakatanii deebi'anii maktaballee galfatanii akka hoosaniititti jedhan. Hormaanni kun maalirraa dhufee qabeenyi isaanii kun maalirraa dhufee akkanatti sheeyni kun jechuu aalimni wayii natti hime. Maalirraa dhufe? Raada takkatti namni zakaa kenneef jedhan. Raada takkatti namni zakaa kenneefi raaddummaan sun horiin sun horee barakate kana mara isaanii ta'uu danda'ee jedhan. Shee Mustafaan kun isaan biraa galan. Sheeyni kun mucayyoo ofii nikaa hedhanii kennaniifi yoo san biyyattiin galan. Jamaan bakka maraa isaanii godaan. Amma gizee kana godaansa gara fanni hadiisaatti kaane amma. Nu amma waan fiqiillee qaraanee fiqiillee naqlii qabnuuf hadiifni guddaa nutti hin jajjabaan. Ofii immoo tartiiba naqliitiif jennee 40 jammarree yoo san usulli kun amma 40 bicha jira malee usula kanatti ni dhabne yoo san 40 jammarree buluuga qaraanee ammas deebi'ee riyaada buluu qaraanee riyaada qaraanee tajriidallee ittuma aansinee tafsiirallee ittuma aansinee amma wayita muslimiin hin jammarra jennu kitaaba hin qabnu. Kitaaba waan fuune hin qabnu sheeyni illee hin qabu. Amma hin rakkanne akkuma taane nama wahii irraa muslima wahii arganne nama 3 moo 4 walitti qaraan akkanatti jidduu uf kenne akkasi qaraanee walii qabna. Yoo walii qabnu gaafa tokko tokkotu galataan gaafa tokko tokkotu galataan gaafa tokko tokkotu galataan. Akkasitti taraa wal nu gaya. Akkasumatti Muslimiinillee akkasumatti isaan irraa naqlii goone deebinee ammallee Bukaarillee akkasumatti hin jiru gara diidaa kana nama wahii nu gaafatanii sheeyni Bukaarii tokkocha argine Bukaara kana akkasumatti taraa akkuma isiniin jedhe kanatti rafiiqa taane akkasumatti qaraanee isallee gabbuufannee booda amma Abi Daawud jammarre. Abi Daawud yoo jammarru sheeyni tokko yoo manguddoodha Sheek Haji Abdul Qaadir Haddaa jedhaniini alima guddaa isaan sharhii Ownal Ma'buud kanan qaban sharhii Abi Daawud isaan biratti agarre sharhii kana haga kitaabni yoo san hawwii ta'e fuunee isarraallee qaraanee booda Nasa'iillee isaanuma biratti gadi buufnee amma wayita kana sanaa 7 geennee jirra amma isaan biratti. Waggaa 7 isaan bira itti teennee jirra hadiisa naqlii kanatti waggaa 7 isaan bira teennee gaafa amata 7 kana amma Harar deemna jennee sheeynillee du'aa'ii nuu godhanii deema amma bakka Hararitti deemaa nuun jedhanii kaanii Harar duunne amma bakka Harar kun akkana bakka akkana. Ajaa'ib. Daawwattoota kabajamtoota keenya seenaan ustaaza keenyaa hin xumuramne wanta feetu caala boqonnaa muraasa booda walitti deebina. Tumsi raadiyoo Nuurol Hudaa ammas itti fufee jira. Baay'imii akka ofirratti galmaa'uudhaan miidiyaa kana utubaa isiniin jenna. Jalqaba telefoona keessan irratti Google banaa. Achi keessatti baay'imii kooffii jedhaa katabaa sarchi godhaa. Itti aansuun bakka Explore Creators jettu tuqaa. Achi biratti raadiyoo Nuurol Hudaa jedhaa katabaa. Loogoo Nuurol Hudaa eegatu hixanii booda bakka membership jedhu tuqaa. Filannoowwan sadeen keessaa kan humna keessan madaalu filadhaa. Iimeela keessan eega katabdaniin booda bakka name or Twitter jedhu tanatti maqaa keessan katabaa. Bakki tun akkaan murteessaadha. Yoo bakka tana qullaa dhiiftan baay'imee koofiin maqaa keessan samwaan je'ee galmeessa. Kanaafuu bakka tanatti maqaa keessan katabuun irraanfatina. Jalarraa bakka say something nice jedhutti iddoo irraa nu gargaarutti jirtan barreessaa. Dhaamsa feetanis itti dabaluu mirga qabdan. Dhuma irratti jooyin jettaniin. Yoo niyyaa keessan ol guddistanii mallaqa guddaan raadiyoo Nuurol Hudaa gargaaruu feetan lakkoofsa gubbaa irratti katabame haqa hanga niyyaa keessanii itti katabaa. Xumura irratti lakkoofsa kaardii keessanii itti katabdanii pay jettaniin. Baay'imii koofiin kafaltii akkaan tiifamaa ta'e fayyadama. Odeeffannoon teessan takkallee gama keenya hin ergamtu. Lakkoofsi kaardii teessaniitis nu biratti hin mul'atu. Gaafa miseensummaa haquu feetanis iimeela keessaniin loogiin gootanii daqiiqaa 2 keessatti kaansel godhuu dandeessan. Yookiin ammoo iimeela keessan waasaap irratti nuuf katabdanii miseensummaan baay'imii koof irratti qabu naaf haqaa nuun jettan. Namni sababaa isin gaafatu hin jiru. Daqiiqaa muraasa keessatti miseensummaa teessan kaansel isiniif goona. Namoonni Oromiyaa fi biyyoota Arabaa qubattan yookiin namoonni kaardii baankii hin qabne kan nu gargaaruu feetan lakkoofsa herrega baankii kanaan tumsa Nuural Hudaa irratti hirmaadha. Odeeffannoo dabalataatiif 0954 52 0058 irratti bilbiluu ni dandeessu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattoota keenya. Namni ilmii tana barbaacha bahe haga gaafa galutti jihaada yookiin qabsoo keessa jira jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama daakkii beekutu battala galaanaa dhaqee warqii fuudha. Nama gatii diin kana beekutu gaaraaf qilee kana bahee baratee dhaloota dabarsa. Madda Nabi Muhammad irraa dhoohe san isa waraabbachuuf ulamaa'ni kenna. Gaarri isaan hin baane hin jiru, qileen isaan hin buune hin jiru. Seenaan ustaaza kennaa hin xumuramne. Baalee fi diida'a keessatti gara waggaa 16 ilmii baratan. Garuu waatu itti hafa. Namni haga gaafa baratu aalima, gaafa ilmii dhiise jaahila ta'a jedhan. Sheekni bahuudhaaf gara Harar qophiirra jiru. Maal ta'a laata? Isaanuma wajjin kan itti fufnu ta'a ustaaza keenya. Baalee Farsii, Baalee fi Diida'a keessa hanga tokko gara waggaa 16 hadiisaa fi fiqii barattanii jirtan. Gara Harar deemuudhaaf karoora baasettan. Akkamitti deemtan? Akka itti deemne dhugasaan rakkoon guddaan hin jira gizee amma jiha mootummaatiin. Rakkoon jiru dargiidha gizeen sun akka malee diinii kana jibban. Diinii kana jibbanii akka nu hiititti yoo san akka majlimni kun badu jedhanii. Halkaan ilmii kun? Akka halkaan ilmii kana badu jedhanii sheeka waamanii mallatteessisiisan. Sheeyni sun immoo morkatanii didanii akkasumatti nu barsiisan. Gaafa kaanii maal godhan isaan illee hin hidhan. Sheekumaa hin hidhan. Uummanni yoo san badheessanitti hidhanii haga bulii 5 waganaa hidhanii namni isaan irra dubbatu illee hin jiru. Bulii 5 kana hidhamanii gaafa kaanii gadi dhiifaman. Itti aansanii ammallee xaalifa isaanii maal godhu olii gad deemtan jedhanii nama 40 manuma tokkotti ol lolanii hidhan. Hidhan sheeyni kaasanillee nu biraan galle ka'anii tumaan deemanii achi badheemsan bulanii nama islaamummaa yaadu tokko tokko wajjin achuma bulanii. Booda eegasanii xullaaba sana gadi furan. Akka mataa kiyyaati immoo ana immoo addana hidhan. Ani wanni addana hidhuu gahe ani gaafa tokko sheeka dhukkubeeti sheeka. Osoo har'a hin deemin kun. Osoo har'a hin deemin waggaa 7 kana keessatti. Amma sheeka dhukkubeeti dawaa wayii bitaaf jedhee magaalaa wayiitti anaa deemu gizeen galgalaa achumatti na qaban. Lakka wanni hojjettootuma qabalee kan yoo na qaban eessa deemta naan jedhan. Asumaa jedhan gaangeen kan yaabbadhee deemu kan sheekaati. Eessa deemtaa shiftaa shee Mustafaa bira taa'utu amma deema naan jedhan. Laan shiftaa miti ani warra waa baratu hin qara'a. Sheeka dhukkubee qorsa bituufiif deemaa jedheen. Jennaan bu'i gadi naan jedhan. Naan amma ani fagoo deemuun hedu magaalaa tana waa bitatu hedha na dhiisaa jedheen. Magaalaa malee na qabuu hin dandeettu jettaa jedhaniiti. Achumatti gaangeerraa na buusan. Amma gaangeerraa na buusanii akka malee afaan illee na badan. Kun amma ani baalee waan dhufeef hin qal'adhallee yoo san qal'adheera. Kuni Sumaaleedha. Namni ishee Mustafaatti meeshaa ifidu. Tooftaa ittiin isin dhahanii bara. Kuni Sumaaleedha namni ishee Mustafaatti meeshaa as fe'u isaa jedhanii amma naan gadi deebi'an. Yoo gadi naan deeman waggaa gama isteetti naan jedhan. Amma gaafa kana waggaa 3 as taa'e jedheen. Na beektaa naan jedhan. Namni kun adaa bulchaa gandaati. Yoo jedhu bakka amaarree hin beeka'ee jedheen. Eerunee maqaan kee jedhe. Ani walii wallaalee ofii ima isin beekama jedhaan malee maqaa himuu dide. Himtuuree maqaa. Maal ani isin beekaa isin na beektanii kaan hin beekuu jedhan. Gadi na gargaran. Hidhattoonni gisee Shee Mustafaatti gadi deddeemtu ila kunoo wayitii duraanii Shee Mustafaa bira shiftati jira isiniin jennu dhugaan seetanii har'a agartan kaa jedhanii. Achumaan fudhanii lafti magriibaa gadi na deebi'anii amma mana wayii biraan nagaanii gaangee narraa fudhatanii mana hidhaa kana seensisaa jedhan. Amma manni lafti halkan yoo jedhu maarree shawicha amma na arrabse. Ufii adda jirra shawicha kana itti waa kajeeleeti. Natti as dachaati shakkee jallise. Na arrabse akka malee. Ati ammoo kan olii gad deemtu ufii hagana dheeratta. Wanni isin barattan kun waan lakkoofsa hin qabne. Si dheerina ture rakkina ta'e moo maali hagan dheerattan kun? Bu'aa malee dheerattee waan barattu hin tamaartu jechuu isaati. Ati amma akkanatti bilaashi olii gad deemta. Osoo qormaanni wayii dhufee biyya kawaa gaafa isaati kan maqaa nama balleessu akkanaa kana wallaalaan naan jedhan. Amma dhoyfadheeti waa jedheen amma arraba wayii jedheen rifatee callisee amma adda jirra. Gadoo na bowweedha yoo amma mana wayii bira geennee akkana mana kanan hidhuuf na seensan akkana saanqaa harkaan qabatee ana akka hiiti na cittuun na dhiite saanqaa gabbutee natti cufe. Ana achumatti booda gaafa turee amma jedhu bakka isheen na eeganiin dhabanii isheen hin dhukkubanii mucaa kana yookaan gaangeen qilee dabarsuun oolu yookaan maal ta'e ani halkanii soqanii dhufanii na waamanii mana hidhaa jiraachuu argina na biraa galan. Bariisaa ijoollee xaalibaa kanan dhiisanii namni badheessanitti dhufuuf hin dhiyaatu ijoollee wayii warri wajjin qaraannu xullaamni lama qixxaa wayii haphii naa fidanii isaan kana qollofee lixe. Ani amma qorqoorroo of jala kaahee achumatti hundumarra tayammoo godhee salaatee saanqama jala kana jalaan qixxaa naa luqqisanii qixxaa achi keessa jalaan naa luqqisanii qudura rabbiiti jala na biraa dheessan amma qixxaa kana nyaadhee ani illee aaree boohee rabbii kiyyallee kadhee gaaf sheeka bira dhaqanii maal jettaniitiin akkanatti shiftaa ergitan jennaan mucaan akkasiitii miti anallee na dhukkubee mucaa kana erge abboonni teenna waliin jirti maa akkana gootan jedhanii yeroonni kun kiristaan ammoo isaan jedhanii osoo nama keenya taate dhugeen machaa'e jenna kuni nama nagaa qabu nama keessan ta'a akkana godhatu jedhanii amma gadi naa dhiisaa jedhan achumaa mana dacha'anii mallatteessiin baradha malee hin qaradhu jedhi mallatteessinaan jedhanii hin baradha malee hin tamaara malee hin qaru jedhi mallatteessinaan jedhan amma bakka akkas jedhee mallatteessee achii ka eegale yoo inni ka eegalu sheekni amma ajaa'iba mataa jabaatan isaanillee mallatteessisanii gadhiisaa jabaa jedhanii lafti kun gammoojjiitti gadi hirkatti akkasuma gadi dhokadhaa jala jedhanii akkasumatti nu barsiisaa turanii gaafa matamuura nam tokko si biratti argamee rakkootti galtanii hin daganne har'allee saafaya as deebi'anii taa'anii jamaa wal eeraranii jamaan boo'ee imaan boo'ee galaa jedhanii amma imaan boo'ee jedhe mee rabbiin kunillee asii jira haga zuuriin anumaa waliin salaataa jedhan. Wayita zuuriin sun ga'u biqudratillahi ta'ala tizaaziin dhufe jechuudha. Maal ka jedhu ummanni ummaan jallataan qaradiin jibbu kan ban kamni dhugu akkam shee Mustafaan barumsa dhiisa maarree qeessilleen hojii haa dhiiftu ka jedhu rakkoo akkanaa kana kaasa. Inna Allaha yu'ayyidu diina birajulin faajirin. Achi maal ammaan jedhanii yoo soba tizaaziin dhufe haga jamaan tokko akka isin biraa hin faca'an barsiisaa jedhanii tizaaziin dhufe. Nu gaafa kaanii agartanii barumsa hin fidhannee achitti wanni nu mudate waan rakkoo akka kitaabaa waan akka rakkoo kana malee kana nu mudate amma kitaaba isaan bira jiru kanaan dhoo argamu fidhaan Harar deemna jennee safara ka'uun asirratti. Subhanallah. Tana dubbii Nabi Muhammad fixe. Imala bahuun laaluu ibiddarraa cite jedhan sallallahu alaihi wasallam. Achi booda gara Harar deemtan. Hararitti deemne. Bifa kamiin deemtan? Hiriyoonni keessan eenyu? Gaafa san. Gaafa san hiriyoonni amma Sheekh Ibrahim Hussein jedhanii ijoollee manaa gadiiti akkanumatti isuma fudhee narraa muxaalaa dhokataan jalaa lixa sheeka amma. Ani majlisa kana namni qabee majlisa saniin taa'u ana akka sheeka Sheekh Mustafaa jennu kanaatitti hin muxaalchisa. Jamaan anuma laala. Ani amma Harari gaafa dheedu dhokataan tare. Guyyaa gaafa kanaa mucaasan tuna duukaa deeme. As agartee karaa Itayyaa kana dhufee sheekni wayii naannoo kana jira isaan bira bulee ani amma Harar kutaa jira nama biyya keenyaati. Sheekh Ahmad jedhaniini irraallee muxaallaa zamana fiqii Harar bu'ee nama deebi'e mee Harar deemuu heeda Hararii bakkeen naa taatu eessa ulamaa'ni naa ta'u eessa jedhee gaafadhe. Ani gaafannaan bakka lafti sii taatu ka ulamaa'ni sii hin taane barbaadamu ka lafti immoo sii hin taane ka ulamaa'ni sii ta'utu barbaaddaa dubbii qoru ajaa'iba jennaan ani nama lafti naan taane nama aalimtichi naa ta'u barbaada jedhe mara Sheekh Yusuf bira deebinaan jedhe. Isaan Ciroo jiran gaafa kana. Isaan Ciroo jiran. Haa Yusuf Ciroo. Amma maarree kalaasanii isaan bira deema jedhee asuma ka'ee bakka lafti naan taane jechuun laftiin dhiphattillee jam'aalleen hin gogodda'amaaf jedhan fakkaatee asuma ka'ee bu'e. Ani ofii waan sanillee agarree sheeka filadhee amma halqaan isaanii ho'aa yoo san asuma kaanee isaan bira dhaquun akkanatti ta'e. Ajaa'ib. Achi waggaa meeqa turtan? Hajii irratti waggaa maal fa'a qaraa turtan? Hajii irratti ka taa'e sunana Tirmiizaa fi Muwaxxaa kana jammarree xiqqoon buufne biraa deemne waggaa 2 taa'e. Sababni maali ka daddaftanii deemtaniif? Mucaa kanatu amma kana waliin deeme kanatu dhibame. Mucaan kun dhibamee na galchinaan jedhe. Akka ilmi jaalannurraa mucaan nana biyyan galiin asumatti yoo duutellee si qabrinaa jennaan mucaan na harkaa ka'e. Osoo ruuhiin tiyya biyya kanatti ol deebi'uu Arsiitti deebii yaadne ani bas bakka rakkoo mucaa kanaatiif deeme. Ani yoo isaan biraallee isaan immoo Rabbi jaza isaanii haa deebi'u likkii malee tola natti oolan. Haajiin maal naa godhan ani gaafa dhaqe sunan maajee hin haa kennaa jedhee. Eessa teettee eessa barattee jennaan akkana Sheekh Mustafaa bira taa'ee jedhanii. Sheekallee hin beekanii sheekni na qoqqoratanii asii sheekni nama biraa ulamaa biraa beeku jennaan hin beekanii Sheekh Hasan Aanaan Loollee hin beekanii soddaa isaanii ta'e. Achi maasii erguu dhabee natti ergarree jennaan majlifni keessantu oo'aa jedhanii ergan jedheen. Akkasuma jedhan sheekni illee isa hiya jedhanii akkasitti amma isaan kitaaba ani Ibn Maajee kadhee akka na fayyaduuf isaan Tirmiiza naa kenna. Tirmiiza kana wajjin Tuhfatul Ahwazii naa kenna. Ajaa'iba tuhfama sanirraa Rabbi ilmi fatii naa godhe. Ani achi dura sharhii waan arginiif hadiisa waan qomaan guuradheef naqlii waan arraba guuradheef gaafa sharhii arge balnaa jedhee naa baname ajaa'iba Rabbi rahmata isaanii haa godhu wallaahi. Erga Hararii deebitanii garam qajeeltan? Hararii galeeti ajaa'iba amma Sheekh Mustafatti deebi'e. Mikinaan Sheekh Mustafatti deebi'eef gaafa ani Hararii galu Sheekh Mustafaan biyya haramaa dhaqanii. Isaanuma diidaa irra turtan sana. Kama diidaa kana. Kama bira hidhamtan. Amma isaan illee hin ziyaaraa yoo jiru ka'ee dhaqe. Yoo ka'ee dhaqu kutuba sunanaa kana galchan fe'anii. Galarra kitaaba ajaa'ibaa yoo san ulamaa biratti iyyaafadhee bira dhaqee achi qaraa jedhu mara isaan fe'anii galan. Kitaaban kun eenyu fa'a? Ka akka sunana Daaraa Quxinii, ka akka Beehaqii, ka akka Mu'jama Xabraanii, ka akka Ibnu Kuzeymaa, ka akka Mustadraka Haakim. Kana mara nu jala gaharan. Sunanni gayyaa'e. Anama sunana kana sharhiileen qaban isaan matanii biccaan galanii ijjumaan keessa baha jedhee akka Imaamu Ahmad fa'a gabaabduu bira deebi'ee akkasumatti guysee hurrisiisee gasii ammoo irra dhaqadhee isa gaggeessee osoo tolchee naqaluullee kabadhu taate bittaa kitaaba bitadhe keessatti wanni sun baay'ee na fayyade. Tartiibni matnii hadiisaa sunana akkana deemaa jechuu na fayyade sanirraa fudhadhee achi deebinaan kan qubadhu ta'e. Achi boodan qubattan? Achiin duuba. Bifa kamiin qubattan mee? Akkamiin isin qubsiisan? Bifti itti qubadhe ani amma ajaa'iba nama kennatu bakka qubadhe kana jira. Biyya kami? Biyyi kuni gara kutaa Arsii kanaa naannoo Sirkaa jedhanii aanaa Onqoloo Waabee jedhanii amma aanaa Onqoloo kana keessatti ganda Warqii jedhan yookaan Maccituu Gotoo jedhanii Maccituu kana keessa qubadhe. Maaliin qubachuu danda'e? Nama kenna wayiitu badheessan jira. Namni kun eenyu jettan Sheeyasin Amaanaa jedhan. Nama kanatu bakka tana taa'ii qaraasisii naan jedhe. Abboo ani taa'uun hedu ammallee ilmi barbaada na hafte ammallee ammootu deebi'ee bakka kana sheeka wayiitu jira. Sheeyni kun kan guddoo nama jiru isaan irra hin qubadhu jedhaan. Ani bakka 7 moo 8 jamaa'aan hin qubatta jedhanii na waaman amma karaa biyya Sidaamoo kanallee karaa Daaroo kanallee biyya hedduu jamaan Hararitti si qubsiifna jedhee natti haasa'a. Ani bakka hin deemaa jedhaan. Yoo na tuffatte malee asuma qubadhu naan jedhan amma sheeyni. Yaasiin yoo jedhan ima dida. Osoo akkasumatti didu deemanii oofanii biyyallee mari'achiisanii yoo san amma ulamaa akkanatti kabajaan ristii itti kennanii duniyaa itti guuranii galchuun kun hin jiru. Ulamaan agartanii yoo san cinqaa jira biyyi nuyyuu. In ajra illa ala rabbil aalamiin. Illa ala rabbil aalamiin. Taa'inaan jedha. Gaafa kaani amma namuma hagoo wajjin waltaanii dhima taa'inaan jedha. Osoo sirna teessumaa ani hin fixatin jama'aan xullaabni haqa nama 70 natti yaa'a. Jama'aan man dura muxaalaa keessan na beeku natti yaa'a. Achumaan biyyi illee amma na arga. Sheeyni wajjin yoo san tu'ennu shee amaan jedhanii namni tokko quraana qaraasanii isaan illee taa'a isinirraa baradhaa jedhanii waan ajaa'ibaa akka jedhan. Isaan kun amma ru'yaa arginaan jedhan gaafa tokko. Amma duuti wahii haati warraa wahii jalaa dabritee amma ta'aziyaa itti dhufee du'aayii godheefi nuun salaatanaan jedhan. Nuun salaataan ala ani isin salaachisu isin manguddoo nuun salaata. Nuun salaatamee ru'yaa wahii arge ru'yaan sun hiikkatu mee nuun salaataa jedhan. Maal ru'yaa maal agartanii jedhan nama. Ani teessuma kana abjuuma takka ani teessuma yaada asiin qabu. Namni dheeraa wahii ofii gara diidaa'aati. Eda imaama ta'ee kana salaachisu rabbiin agarsiise. Ru'yaan sun haa hiikkattu nuun salaata nuun jedhan. Jennaan immoo irra diidaa dhaqee salaachise. Gaafa kaani ani kalas sooma kanarraa isaanillee biyyillee itti mirqaannaan taa'uun bakka achumaan achi taa'ee gaafa kaani waggaa 8 barsiisee biyya haramaatti deemuun akkasi. Mee osoo gara biyya haramaa biyya Makkatal Mukarramaatti hin ceene dura darasummaa kana keessa rakkoon isin mudate tokko jihaa mootummaarraa hidhaa seentanii jirtan. Gara jihaa beelatu jira, rakkinni hin jira. Waa'ee kanarraa maal yaadattu? Waan dhaloonni dhufurraa waa baratu. Wanni ani amma yaadadhu mudannoon kun kama karaa mootummaa akka jedhu sanii karaa qaari'aatiin illee biyya Hararitti waan na tuqe jira. Akkamiin na tuqe yoo jettani ganda wayii namni wayii na jaalata qaari'aa na fuudhee qaari'aa yoo na fuudheetti niin jedhu kalaas bakka haadha warraatti wal dhaban gaafa tokko. Yoo haadha warraatti wal dhaban haati warraa kaatee jalaalitte. Yoo ani galgala galu uumama nan jira. Balbala gahee akkana dhahee jedhu bakas bakka amma shokoo isaa dhagaye. Eenyoo jedhu akkana Hasan Tirmizii jedhan. Namichi gaddiinatti bahee. Akkasitti beekamtu isin maqaan keessan? Hasan Tirmizii naan jedha yoo san. Maaliidhaaf? Waan Tirmizii qarabuufi. Tirmizii qaraa akkamatti inni amma addiin sheekarraa qabu Tirmiza. Amma maarree yoo kana amma shokoo isaa dhagaye eenyoo jedhu abbaa mamanaati. Maarree amma Hasan Tirmizii seen ibboo haati warraa na jalaa kutte amma mana waan garaa na nyaatu ammoo inni sun yoo yaadadhu haga ammaatti garaa na nyaata namni sun. Ani haati warraa na jalaa kutte mana qullatti sin eegu jedheeti midhaan qicee amma akaahee tumee siidaa kutti jira seeni naan. Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Siidaa kutti jira seeni naan jedhe. In seeni garaa na nyaate akka malee. Amma nuti arsiitu irra waan akkasii san beeka. Afacha meenatu akkasi daakaa'ee takka irraa fuudhee akka godheetuma kan daakin illee akkanuma nyaanna kaan illee akkasumatti nyaanna jedheeni bas eegasi jedhee mudannaan Hararitti na tuqxe karaa qaari'aatiin tana namni sunillee garaa na nyaata yoo jiraate Rabbi rahmata isaa godhu yoo dabree warra jannataa Rabbi isaa haa taasisu akka kana ajaa'iba rakkoo akkanaatti narra gahe. Uummanni keenya of ibidda jala oolee xullaaba keenya garaa qabbaneessaa ture. Dhakaa falaxee ulamaa keenya qallabaa ture. Osoo ulamaan keessatti qotee bulaan baadiyyaa ulamaa keenya ammatu baate ilmiin kun gadi hin dhaabatu gonkumaa. Wallaahi jecha jennee galateeffannuun hin qabnu. Namni har'a akka kinniisaatti gaagura ta'ee fi kinniisni kun keessa taa'ee daa'ima dhaloonni nyaatu. Haa daa'imeessuuf namni lafa kaa'e qotee bulaa keenya isaan baadiyyaa jiraniif akkasuma warra magaalaa cafee jannataa keessa Rabbi isaan haa qubsiisu. Ammallee mudannoo lamuuti. Amma kunni gizee diidaa fi sirka jidduu jiru kana osoo gara hin deemin amma gaafa tokko ganda wayii qaariyaan kun na dhibaa saafaa nu bulchaa jedhee kadhadhe. Nu bulchaa jedhee yoo kadhadhu gandi na bulchuu didan. Yoo gandi na bulchuu didaniitiin hin je'an amma hin deemu halkanaahee asuma qubadha jedhee aluma dirsaan waan biraati gootaraa wayii jala taa'e. Gootaraa wayii yoo jala taa'u dasee wayii hin qabaa, sidaajaa wayii hin qabaa, qulluu hin qabaa. Osoo akkasumatti taa'u halkanaa'e. Rooba amma rabbiin irraa lashgate. Yoo an soba jedhu ganda sanitti akka waan du'aa wayii tatattaa'uu namni na fakkaata. Namni ol sisseenee rooba kana huccuu afatee tolfatee yoo gadi ba'u baatirii na ibse. Yoo baatirii natti ibsuu wayitana argu kana hattuu se'a. Inni nama gootaraa jalaan uratu se'a. Yoo inni amma na dha'uu fi dullaa ol fudhatu aboo ani darasaadhaan nan dhahin jedhee. Namni sun amma akkam jetta badabboo akkan maal teettaree maal godharee na ari'ani. Ani gartee waan ta'u dhabe bineensi na nyaataaf as taa'ee. Yoo ani jedhu namni sun hin boo'amu. Ani haa nyaattu biyyeen jedhee oliin na seenee mana san takkaa tetteenne beenamee naan jedhe. Halkanii lafti beeka. Halkaniin amma naan deemee mana ofiitti ittiin nagale. Mana ofiitti ittiin nagalee ijoolleen qabanii dhiyaana wayii adda irraa nyaatanii lafa gatanii as kenni jedhee nyaadhu naan jedhee duuba agartee nyaadhee agaree kiyyaa fixatuu dadhabee nyaadhu naan jedhe. Wanni alatti ariiniif garama kana malee wanni biraa inni naan jedhe. Jazaa nama saniillee haga irraatti dagadhuu dhabe. Ajaa'iba mudannoon kanniin. Kuni waan haasaanii dhumuu miti rabbi ilmi duniyaa rabbi ifaaje duniyaa rabbi nu jalaan godhini ta guyyaa boru rabbi nu haa taasisu. Aamiin yaa rabbal aalamiin. Biyya keenya keessaa ilmi qaraatan achi booda waggaa 8 erga barsiiftanii booda gara Makkaa ka'uuf yaaddan bifa kamiin deemtan Makkaan? Waggaa 8 kana bifti ani itti deeme shayni keenya kuni rabbi umurii isaan haa kaa'u fayyaallee isaanii haa kennu shayni keenya Sheekh kun rahimummaalleen karaa warra keenyaatti walitti nu deebiti. Haati warraati yatawalaa abba lammittii isaaniiti. Haa ta'u nu amma kana malee sun ta'in ulamaa biyyaati isaan jaalanna isaanis aga tokko nu jaalatan. Aaliman rabbaanii amma isaan tuyyuu abbaan isaanii Adam kun rabbi rahmat isaanii haa godhu amma nama hin jirre hajjiif ka'ani. Yoo hajjiif ka'aniitiin hin ja'an amma ajaa'iba hajjii kana yaade amma waggaa 8 kana gaafa ga'u ani qabeennan qabu gizeen dargiitii cinqaadha namallee gadi hin dhiisanii hajjii kana akkamitti deemee kitaabuma kana argadha jedhee yaada guddaa godhe. Kitaaba dhabarra eegasitti gale gaaf tokko Fathul Baar jam'aan na biraa deddeemu dirdhabatti Fathul Baar wahii suuqatti agarre naan jette horii gurguradhee bitadha yoo an jedhu gurgurame naan jedhan. Anamma biyya kana keessatti ganda qabaletti illee barreeffadhee kitaaba naa bitadhamee qarshii naa guuraa jedhe. Wanni kana jechuu danda'e yoo san Sheekh Qaasim jedhanii rahmatullah alayhi amma dabranii birbirsa taa'anii Sheekh Qaasim tul'aa kun maallaqa yoo nu kennatan kitaaba isinii argina nuun jedhan. Kana godha jedhe kunillee naa tafuu didee amma hin deemaa godhadhee gaafa Haaji Adam amma rabbi rahmsanii haa godhan hajjiif ka'an akka malee na jaalatan. Maarree sheeyni akka wanni naa ergan sheekii naa ergan godhaa jedheen. Ufii irraa fuudhee sii galaan naan jedhan. Waan ammoo yaadadhu. Namni tokko Maamma Kabir Usmaan jedhaniini abbaan Jamaal kuni aslii quraana naannoo isaanii waan qaraaneef na jaalatan. Na bira taa'an gaaf tokko aniin qaraasisa. Na biruma taa'anii yoo jamaan na biraa gayyaa'e shaasan naan jedhan. Hajji maan deemne isin sila naan jedhan. Ani achi dura waan hajji dubbadheen beeku. Akka waan garaa kiyya kana keessatti madaa wayii tuqanii na dhukkube. Maal abbaa Jamaal maal waa sila duniyaa qabu sila darasaa gurguradhu dammoo maaliin deemaa jedhee. Ani jennaan adaa isinillee akka jaahilaa qaayixanii subhaanallah. Deemaa hajji akii kaa'aati naan jedhan. Ani achirraa hajji dubbatuu jammaree Haaji Adamitti illee dubbadhee isaanillee anumaa mirqaananii isaan gaafa kaanii Suudii dhaqanii gaafa galan cheekkiin naa galanii sheeka keenyarraa basanii akkasitti deemuu danda'e wasan. Umraa deemneeti Ramadaana keessa dhaqanii achumaan achitti hafee waggaa 3 achi taa'e. Wanni ani amma keessa ture halaqaata ulamaa kana ulamaan yoo san barsiisan masjid haramaa keessa ka'an ka akka Sheekh Abdurrahmaan Al-Jilaanii ka akka Sheekh Yahya Hindi ka akka Sheekh Ali Tokkofaa ammallee Sheekh Saalih Al-Humaydi ka akka Sheekh Subayyan kanneen cufa isaaniitu caqafna wasan. Tartiiba darsiin isaanii kun ammoo tartiiba qabu yookaan tafsiira qaraasan yookaan Abi Daawud qaraasan yookaan kitaaba akamaan maajaan qaraa olii gad jijjiiran. Kana hunda jalaa hafnee hin beeknu akkasitti yoo isaan irraa muuxanne Sheekh Ahmad Dabran kana rahmatullahi alayhi Sheekh Muhammad kana qaama waan hin qabneef gizee takka bichaadha inni musliimii irratti dhageeffannaa akkana turre amma achumatti lalaalanii rahmatullahi alayhi namni yoo san bira galu Sheekh Abdul Qaadir Daaluuti. Sheekh Abdul Qaadir Daaluu kun rabbi rahmata isaanii haa godhu akka malee nasihaa naa godhanii amma kitaaba gaafa bira taa'ee amma gaafa kitaaba naa bituu heddan natti himtan malee kanaan binne jedhe. Maali naan jedhan ani tartiiba fannii ofii beekuu irra isin kaayaa jedhe. Ishii marhaban naan jedhanii irra akkasumatti barreessee kaayet achi amma Sheekh Hussein Haajii Ulfaataa xalahaa naa barreessanii. Xiinxallaa godhanii amma rama taa'ee akkanatti kitaaba funaannatu kiyya kana xalaanaa barsiisa Sheek Unubaazitti Sheek Abdul Jaliiliif Doktor Abdul Shukur Tooqiyaa naa godhanii Abdul Shakurii walitti dhaqnee haasofnee biyya na gaafatanii, biyya keenya kana gaafatanii, shamadamaanii na gaafatanii, Sheek Abdul Shakur na gaafatanii, gaafan xalaa kanatti kennadhe waan ajaa'ibaa natti haasanii na gaafatanii, na gorsa guddaa naa kennanii, xalaa kana Tooqiyaa godhanii Sheek Unubaazitti naa kennan. Sheek Unubaazitti naa kennanii gaafa kaanii qarshii riyaala yoo sanii 700, riyaala 700 fuudhanii Ali Amir jedhanii yoo san Daaral Hadiisitti hojjetanii, namni sun Yamanii achitti xullaabni achi waa fudhata. Achi dhaqnee booda egas isii san 7000 fudhadhee amma kitaaba bitatuun kiyya, kitaaba shamatatuun akkasitti ta'ee kitaaba bitadhee gaafa waggaa 3 kana kitaaba kiyya fidadhee biyyatti deebi'uun kiyya akkasii. Gara xumuraatti dhiyaannee jirra sagantaa keenya keessa. Mee xumurratti dhaamsa daqiiqaa tokko keessatti ulama'aaf, du'aataaf, dargaggoota boriif abdataman, waliigala uummata islaamaatiif maal dhaamta? Ulama'a wanni ani dhaamu, tullaa baaliifillee wanni ani dhaamu, kulli nama diin kana hordofuu maraafuu wanni ani dhaamu sabriidha. Namni yoo sabriin qabaatin uumattuu hin gahu. Yoo suu biraan tarkaanfatee tara. Namni akkuma Rabbiin keenya dubbate subhaanahu wa ta'ala, inna ma'al usri yusra. Jabeenni argamu malee laafinni duubaan hin dhufu. Inna Allaha ma'a saabiriin. Rabbiin innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bighayri hisaab. Kanaaf namni martuu amma juhudii ka dhiisee miti ittuma jira. Wanni ani dhaamuuf gadhaabatu, ariitii dhabu, waan tokko irratti obsu. Nu amma sadarkaa har'a yookaan teenne addunyaan nu dhageettu kana gayuu dhiisaati. Faayidaa wayituu seennan jennu wayita akkasii ifaanyu san. Har'a gartee Rabbiin quduraa ofiitiin oomni Rabbiitiin obsa nuu kenninaan har'a sadarkaa kana geenneef wanni an dhaamu faasila obsa bakka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan. Sagantaa keessan kana keessa waa hedduu baranne, dhaloonni dhufus waa hedduu argata. Ilmiin laaftutti biran gahamtu akkuma ulamaan keenya jedhu qanani'aa ilmi ittiin gahanii gama bilchinaatiif gama jijjiiramaatti gahuuf dildila rakkoo irra cehuun dirqama. Umrii keessan keessa Rabbi harkaa nu haa kaa'u. Jiruu keessan jiruu ittiin addunyaa kana fayyaddanii dhaloota itti aanuuf waan gaarii hojjettanii duniyaa irra deemtan Rabbi isinii haa taasisu. Anillee du'aa isinii godha. Isinis amma nama duubaan dhufaa jiru waan taataniif Rabbi umrii isin haa kaa'u. Rabbi fayyaa isinii haa kennu. Isinii fi nama isin fakkaatu mara isaati iyyuu Rabbi umrii haa kaa'u. Ammallee fahmiilee barakaallee Rabbi isinii haa kennu. Nama gartee gaafa zamana uf duraa har'as borus dubbatamu Rabbi isin haa taasisu. Boru jazaa warra deeffamu isin haa taasisu. Jazaa Rabbi isinii haa deemu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam. Ulamaa'ni keenya kan dura dabranii fi har'a duniyaa gubbaa jiranis laaftutti guyyaa har'aa kana hin geenye. Ilmii fi diin kana baadhatanii gaara hedduu bahanii laga hedduu cehanii nu biraan gahan. Waan uffatan hin qaban samii uffatanii dachee afatanii dhakaa boraafatanii firii mukaa nyaatanii halkan isaanii ifu urjii samiitii fi addeessa samii qofa. Garuu har'a gahan. Nama gatii ilmiitiif gatii ulamaa beekutu fitnaa isaan keessa dhufanii as gahan kanaaf kabajaa kenna. Isaan dhumanii lafa keessa jiranii Rabbi jannata haa kennu. Ulamaa keenya lubbuun jiran jiruu isaanii keessa barakaa kaa'ee jiruu isaaniitiin Rabbi barakaa nu keessa haa kaa'u jechaa sagantaa keenya ka guyyaa har'aa kanumaan goolabnaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.